Kottu, kottu naaf. Uff, mucaa kana maal godhu? Yeroo isaan nyaanne maal godhu naan jetta? Miti abbaa kiyyaan akkoo koo na fuusise taan tamchi. Inni haadha koo maaliif fuudha? Yooyyaa gaa'is akkam jirtu? Jirra jirtu hundi keessanuu bakka jiraattan isiniin jechaa nageenya keenya bakka jirtu isin yaa qaqqabu jecha hundi keessanuu viidiyoo haaraa fi viidiyoo babbareedaa viidiyoo baay'ee nama dinqisiisuu fi baay'ee nama kofalchiisu walitti deemnee jirra. Akkuma yeroo kaanii hundi keessanuu like, share, subscribe gochuun dagatanaa waliif qoodaa itti bohaaraa isiniin jedha. Akkuma yeroo kaanii qoosaa fi taphoota garaa garaa isinii qabannee dhufnee jirra. Har'as chaanaalii keenya kana hundi keessanuu share, like, subscribe gochuu hin dagatinaa. Wantoota yeroo itti aanu fuuldratti isiniif qabannee akka dhufu barbaaddan yoo jiraate immoo koomentii jalatti barreessuu hin dagatinaa inni isin jedha. Hundi keessanuu viidiyoo kana ilaalaa ittiin bu'aaraa waa tokko hin qabu subscribe gochuu qofa hundi keessanuu subscribe gochuun cinaa dhaabbadhaa isiniin jecha baga gammaddanii. Nutillee akkasuma itti gammannee jirra. Gargaarsuma keessaniin 6000f geenyee jirra. Kan boodas immoo isin wajjin waan itti fufnu ta'a waan ta'eef gaa'is hundi keessanuu gara viidiyoo. Hello Naafi. Ooyee koo. Yeroo darbe dallaa namaa jalatti fincooftee meeqa adabamteyyuu? Shaniif shilingii dhaka. Shilingiin homaa inni ree? Lakki dhuufu dhufeen. Hello Naafii koo. Oo jabaa koo. Fayyuu kootti gammaddeetta mee har'a immoo na eebbisme. Hiriira malee taaskii buraayyuutiin booleetti marmaa. Siiniif Naafii koo. Ooyyee koo. Adurreen dheengadda haati kee fidde akkatti nyaata nyaadhu na dhowwite maal godhu? Maal hantuuta nyaatamoo gurbaa? Siiniif Naafii koo. Ooyee koo diyaaspooraa koo. Yeroo darbe bokkaan roobee faranjoota 200 ol lolaan nyaate. Kan keenyatti yeroo jijjiiraman meeqa ta'uree? Hello Naafii akkam? Sii jira. Naa jiraadhu barumsa akkamiree? Isaa galatu hin dabbara. Aha maali? Waayyuu waan hunduma galateeffadhaa jedha Waaqayyo. Nama qoosaa taateetta garuu. Ara ani barataadha. Gurbaa nama dinqisiifataa taateetta jechuu koodha. Asa dhugumaa foon jedhe. Tole halkanni kee akkami? Dukkana. Badaa liqaa numarraa qaba. Numarraa qaba. Sammuu abbaa daraatti kun dadhabaadha. Taamiruun kafalee laata? Kafaluu oo isallee gaafadha. Badaa kan sa'aatii kanaan nuuf dabalu. Hello! Cufaase isatti haa cufan jechuuf abaarsa. Noora Abbaa Daree. Nagaa! Wappaay! Wayyaa wayyaa! Wappaay! Akkam akkam jirtu Abbaa Daraartu? Waan jennu mee! Atillee gurbaa waan kana fudhattaani? Maal waan gise itti jirtu Abbaa Daraartu? Mana mucaan nana baga dhuftee jumee waa naa dubbifta. Namni ho'i nadda waliin irra cufee eenyu dhamee na badhaasa gaa ammuma tana kan qabu. Ee argee yoo dhugaa gubbaa warra dubbisu. Hin dubbiftu maal godhaa ilaaltu gubbama kana irra dubbisan beektu? Gannaqaa jedha gannaqaa. Dhiisu illee konkaa akkanumaa midhaan sanyiitiif gannaa bona illee barri marra nu roobata dhiisu san bira dabarri mee qool. Mee badu mucaan nana waan haa dubbifta. Mee badu mucaan nana nannoon kun maal jedhama naa laal. Taam kataamni wal naa laal. Kun fiqaadoodha. Badu kun maal jedhama inni illee nu argitu dhiisaniis akkanumaan yoo dhume naa laal kana. Ee ee taammiruun kinoo kana dhiisaa taammiruun kinooti. Itti naa daawwan. Silkii as kennaatti si Isa isa naa daawwalii. Isa ga itti barbaadu. Isa odoo argee maa akkuma re'ee kanaatti dhuguuf taasisa. Bada dura qabadha. Hin kaasu. Yaa nyaatu. Hin beekkate ilaal odoo maa odoo kaase hin agartuu hin dhufe isetti haa cufan luudii. Hardaree. Mina laal mee daraartu anjaarsi kan kee kun hin bareedu. Natti qeeqin bareedinni kee haa badu. Sila daraartu jinni yoo taabbate hoo duraa waan bareede isiitiin tolu. Seeraan alaal mee daraartu hin bareedu ija keessan alaal mee seeraan alaal. Ee nu badde si kenne bada abbaa daraartu hin bareeddu ofirraa basta shangulliitti fakkaata. Abbaan daraartu duraan tuqaan qabu haganaa sinna dulloomse malee. Haganaa maqaa kee nama taateeti. Samoona okeen idilii nyaataa jiru kana baay'ee natti tolaara. Natti of dhaaduu dhiisinnaan irraa deemam. Okeen idilii kana natti hin daddafin nyaadha. Cilaaloo Food Complex filannoon kenna okeen idil haa ta'u isiniin jenna. ሄሎ አባ፣ ስልኬን ጥዬው ነበረ። ጠራባ አይደለም ሳይቄው ነው። አረ አባ፣ ወንድሜ የለህም? አለኝ። አንተ ሲስተር የለህም? አዎ አለኝ። ሰላም በላት። Akkatti mucattiin tun namaa walitti nanaaqxi. Gandarra deemtee bakka nadheen akkatti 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 nama wajjin walitti na buusti. Nadheen jala kaata. Eessa deemte? Garam deemuudhaaf ishii ala baatee immoo nama waliin walitti na buusuudhaafi. Baani ba'uufan deemaa jira bakka nan ba'an. Deemi deemi taa'i. Nan ba'an innee mana keessa ooluun na salache. Sarraatanyaa mana keessa jirtus garaatti na hafee jechaa jirti. Garaatti na hafee. Deemi. Ala baatus kanan dabartu. Akkamatti na dursite. Maali tuni? Qaboonni tun. Wayyo. Maaliin jedhe? Abee! Yaa Goorgisi! Maali abbaa kaarru? Siruma gaaddidduun qabdanii? Giiftii too maafa shinti beetii tolchisiisee ushattee gadi teessaa? Bishaan ji'a lamatti yeroo tokko nu dhufti. Birciqqoo takka dhugee tana ji'attan yeroo takka fincaa maal qaba abbaa kaarru? Maalin jedhe bakkuma deemtanitti kan akkatti qamisii ol buttee teessu? Ji'a lamatti ji'a sadittan yeroo takka fincaa. Maali abbaa kaarru? Yaa Rabbi, yaa Rabbi, waaqa keessanii safu. Yeroo bareedu ko. Maal jettee? Inni taani bareedduu kanatti jechaa jirtu. Mamma sukkaaree fanaa isaan ture. Eenyu isheen immoo mamma sukkaaree? Kan hin beektu. Sugar mommydha. Qoy sugar mommys immoo jalqabdee? Meeqa ta'a ammoo umuriin ishee qoy? 70. Umuriidhaan ikkoo baay'ee si caaltiim garuu. Umuriin isaanii rakkina koo hin caalu. Bakkee hundi atikiltiidha eeggadhu. Ishii gooftaa. Naannachaa deemi kashaan gisa baa. Qulqulleessinee. Abbaa shittiya. Ee de de. Ee nama. Eenyu taddagaa? Baali bo. Ede. Beeta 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 beeka. Shawaan gisa. Yaabte. Kenna dhobbee baali. Baali ilma ko. Rakkaba. Ara qabadhu. Ilma ko. Maali yaali ilma koo maali gara maali jechaa baate. Baali kaa qayee keessa si daawwachuu dhufe. Waaqayyo Kana meeqa? Maali bo. Teenya daa'imti. Waa gaariirra jirta godhi damma. Amma kanniisa waa kana kana. Kana bichaadha. Iddoo sharaan qaba shanii nan qaba. Kun amma ishee xiqqoodha. Amma amma anis kaa kanaasiidha natti agarsiista. Amma Ayee maali? keessatti naannoo Kan keeti be. Kan keeti kootta amma sitti Haa agarsiisa. ta'u haa ta'u. Shawaan gisa. Dogoggoriidha. Qe'ee keenya lamma'uu qabna qe'ee keenya keessatti. Sirriidha, sirrii, Qe'ee keenya duubatti waanuma mana keenya qabnuuni damma horsiisuu, foon loon furdisuu, qe'ee keenya duubatti immoo waan akka shunkurtii dhaabneetoo Sirrii, sirrii. baasii garaagaraa hanqisuu qabna. Sirriidha sirrii jedhu. Kanaaf immoo Awaash Baankiin si gargaara. Awaash Baankiin immaa keenya inni ilma koo. Seebaan amma dhalaa amma kana isa takkanatti dhala bareedu. Ani ati hin beektu ilma koo misooma kiyya hunda duuba Awaash Baankii jira. Atis beekta kaa? Amma kottuti karaa mana barumsaa sanii dhaqneetu ijoollee takka Awaash irdaataa wayii daftara fideedhanii. Dansarii ittiin tamaaran moo? Isa kaa amma bira dhaabbanneetu raabsina. Waaqni sana eebbisu Waaqayyo sana eebbisu laa warra sana. Ilma koo Awaash keenya. Eeggadhu laa eeggadhu eeggadhu baankii hundi atikiltiidha eeggadhu baay'ee. Ishii gooftaa. Naannachaa deemi kashaan gisa baa. Kottu kottu. Akkuma qe'ee keetii si medhee sitti fakkaate kun hundi magibiidha. Migibiidha. Maal taate kun hundi magibiidha. Gooti sana xaltee godhe. Jirra amma laalaa. Eezi taa'u. Agar midiriin na sodaata. Ati beektati gal. Eezi abbaa jetti. Shawaan gisa. Akkam nama na jirta? Jedha gaafa koo maal ta'e. Wayyaa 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 ijoolleen akkami. Ijoolleen jirti gaa naguma kinoo daa'imti tiyya ani silaa numa hormaata guddisa tiyya hunduu deemte huccii jirti. Sila takka ta duubatti hafte takka hin jirti akkam isiin sila meeqa tamaarte? Siituu fi amma godhi yuunivarsiitii jirti. Yuunivarsiitii jirti? Maasha Allah bareeda maarree amma abbaa shawaan gizaa kiyya. Na awwaali hajaaf sitti. Maali boo maali? Na awwaali siin jedha na awwaali kunoo shawaan gizaa takka kawa si gaafadhee sirraa dhabeen beeku. Kunoo waliin guddanne kunoo ati waliin qotanna olla du'aa jira waliin qabna du'aa jiruu walitti qabna sirna walitti qabna uqqubii iddirii ambaa walitti qabna. Tirru. Dukkaana takka jala teemame abbaan afatti. Tirru maal ijoollee takka isaan? Takka waan gaafattee narraa dhabdee beekta shawaan gizaa. Akkatti asirraa dhaba dhaba maal taate? Amma anillee takka asirraa dhabee beeka. Maaltu dhabamee guute hunduu dhabera? Amma baarree waan jajjabaan sitti dhufe. Amma waan siin jedhu. Gurbaa keenya ka warra abbaa wannaa hin beektami boca. Boca beeka beeka. Boca. Qarree beeka. Bocaan Amaarikaan irraa deebi'ee dhufe. Dhufee bocaan sun? Bocaan deebi'ee dhufe. Daddaddee nama cimtuudha bocattiin. Cimtu bara. Amma waan inni sitti dhufneef waan mucaa kaaseeftu jira. Waan hin talateellee nagaa si gaafadheeftu jiru. Maa inni yoo jette amma biyyi marti si sodaate. Gatti malee. Anaan hiriyyummaa keenna beekanii na sitti ergani. Amma hin talatee naa kenni jechaaf sitti dhufe shawaan giza hin lolin illee tara ila ila tas gabbaa illa shawaan giza. Laa laa waan biraati godhe. Shawaan giza taal. Shawaan giza. Shawaan giza kattaa. Ee lala mucaalleen aluma kana jira. Amma si sodaatee ayi dhaabata. Gurbaa eenyu gurbaa yoo amma mucaa. Dhaabatti dhiisi jaamini dhiisi. Dhiisi amma kaayi Amaarikaanidha dhufuu isaatiiti. Shawaan giza na saalfachiisitti. Godhi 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 abbaa shittoo beekaani. Eegta tireeti gada biyya. Bar gurbaan Amaarikaanii dhufe. Dhiisi taa'u. Agar midiriin na sodaata ati beekta tigan. Maarree ana na sodaatanii ana sitti erganii. Jaalala qabna. Dhaggeeffadhu kasitti anima. Dhaggeeffadhu. Amaarikaa deemuu isaatiitti yookaan dhokatee deemee taa'ee san beeku. Tamaaree ta'ee dhokatee hin beeku. Nullee deemee ma beekna waan inni ittiin deeme hin beeknu. Eega. Akkam waa qaqqaba. Amma laale hin qabu. Hin qaba garuu ani shawaan giza asiin dhoysu ati obboleessa kiyya. Xiqqoo mucaan timirtii kanan tamaarii. Timirtii afraffaa afraffaa caatti dhaabe. Waan kaanii ganzabni bira guutu. Dhiisi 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 dhiisi. Gaddaba gaddabni hubannoo taatee ilma koo. Amma kun maa inni kun? Obboleessi erge. Kana gaa. Kana ilma koo mucaa kiyya Amaarikaanii jiru santu naa erge. Laal laal. Ilaal kaayi. Amma ati waan amma dubbatte kuni ani amma si saalfachiisu fan. Shawaan giza hin beeka. Shawaan giza. Amma biyya faranjiitii dhufeeni. Naanas maamma. Maarree maal fuudhee? Naanaas taa'u. Naanaas maamma. Sila biyya faranjiitii ol maaltu jira? Dhiisiin jedhe. Ani anasii faranjii deeme hundi beekadha moo barataadha siin jedhan. Sila ofii fayyaa qabu gurbaan nama nama biyya faranjii. Dhaggeeffadhu kan. Amma ani anan barbaadu. Namichi kun intalli dura intalli tiyya isan jaalatti. Lammata hoo ishiinuu jaalattuu akka aadaa Oromootitti safuusaa eegee micayyoo tiyya hin bulchaayii kan jedhu. Dhugaa jette dhugaa jette an bakka Yoo sun naan taane achumatti hafuun torban deemi waanuma hafuudhati. Torban deemi. Dhugaa jette dhugaa shawaan gaza. Waan anuu yaadin na yaadachiifte. Ulfaadhu nalleen salfachiifne. Nagaatti ka. Nagaa maal. Nagaatti nagaa. Akkasitti walitti deebina. Torban deemi. Dheengaddaatti aduu jammarte. Amma ammaatti wayyoofne kinoo maal nama. Ammallee itti wayyoofne sila jaartii tan. Maal Ta chukka. Naman. Duydi kunillee si dhukkuba. Nafa kiyya akka jiru kun akka jiru na caccabsa. Si ho'isa. Si qaba waa nyaattu. Waa nyaadhu. Ka garaa si dhukkubsu suni waa tahuun oolu. Duydi si dhukkubu suni qorra. Kun ammoo tuyyuu adu. Amma sanniin maraafuu qoricha sii kenna. Fudhu fudhu laal harka abbaa shittaa harka akka akka cimaadha. Maal inni? Maal inni? Cirraashi nama dhukkubsatee rafetti ciisaa ciisee aarsitanii muudiin naffaan hin carrabu. Cirraashi kana cammaqxanii itti kennitu cammaqxanii bashitanyaa obaastu hin naffa'u hin carraba muudiin keessa. Maal goona ree namni osoo Sana nyaattudha. Osoo nu laallu haa Hin ta'u hin naffa'u namni dhukkubsatee qoramee laaboraatooriitti dhibee isaatu baramuu qabaa jenneerra. Mana hakimii Haakimii jechuu isaati. Laaboraatoorii jechuun namni dhukkubsate dhaqee qoratamee dhibee isaa baruu qaba. Kana nyaatu lan. Gasoo muudiin naffaanidha kun muudii nama corrobu kaa mucaa geessineetu laaboraatooriitti cheekii gochisiisa. Anuu nan beeka isiniin geessa. Nan beeka isiniin geessa. Nan beeka. Bani Aadam waldaa aksiyoona fayyaa waliif keessaa tokko kan tahe waliif Advanced Diagnostic Laboratory kun ammoo tuyyuu indagana ammoo tu deebi'itanii wanni adda isa godhu sa'aatii 24f namni tokko hin rafu jechuu teenneettiniin isin tajaajilla ogeeyyota muuxannoo fi dandeettii addaa qabaniin kan guutame yoo tahu manni kenna rabbii wajjin bu'aa qorannoo keessanii sa'aatii takkatti harkaan isin gahan jechuu ammoo tuyyuu deebi'itiniin teessoon kenna tokkoffaan naannawa gullallee karaa agartanii tiniin inqulaal faabrikaa deemuun gamoo paawee jalatti argamna jechuu Teessoon keenya lammaffaalleen ammoo tuyyuu achuma Finfinnee 6 kiiloo mana barumsa muuziqaa Yaareed cinatti argamna jechuudha. Teessoon keenya kan biraa immoo magaalaa Harar hospitaala Hiwoot Faanaa fuula duratti argamna. Koottaa waliin taane waliif fayyaa keenya haa eeynuu isiniin ja'a waldaa aksiyoona fayyaa waliif.